Keenya ollaadha malee way biyya Keenya Itoophiyaa jechuun Tigraay Gondarii handhuura Oromiyaa miti shaggarii Itoophiyaa haadha koo jechuun dura dhagaa biyya sanaa dura bara biyya nan biraatiin kiyya jechuun sun kaanyi guddaadha haa hubannu. Eessaatti Beekna Itoophiyaa Oromiyaan biyyuun dacaaltu maqaa ollaatii maan waamtu. Nu biyyi keenya Oromiyaa eessaatti Beekna Itoophiyaa Oromiyaan biyyuun dacaaltu Itoophiyaa jechuun maan waamtu. Siniin bulchinaa keessaan falminee biyya keenya irratti nu hibbaan biyyaa maa bulcha lagaan sa Oromiyaa Oromoo dhiiga koo gorfannaa reegit jalaan deemnu biyya gamna biyya boontuu dhugaa Oromiyaa kan waa mara qabdu jitu biyyaa. Eessaatti Beekna Itoophiyaa Oromiyaan biyyuun dacaaltu maqaa ollaatii maan waamtu. Nu biyyi keenya Oromiyaa eessaatti Beekna Itoophiyaa Oromiyaan biyyuun dacaaltu Itoophiyaa jechuun maan waamtu. Keenya ollaadha malee way biyya Keenya Itoophiyaa jechuun Tigraay Gondarii handhuura Oromiyaa miti shaggarii Itoophiyaa haadha koo jechuun dura dhagaa biyya sanaa dura bara biyya nan biraatiin kiyya jechuun sun kaanyi